Yuunivarsiitiin Naannoo Oromiyaa ummata biyya keenyaa fi raayyaa ittisa biyyaa birmadummaa biyyaa eegsisuu irratti hirmaachaa jiran maraaf baga bara haaraa 2014tiin isin gahe jedha. Yuunivarsiitiin Naannoo Oromiyaa magaalaa Baatuu hara dambal qarqaratti hundeeffamee tajaajiloota barnoota dhaabbilee ol'aanoo leenjii qorannoo fi qo'annoo tajaajila gorsaa fi hojiilee riifoormii irratti xiyyeeffannoon hojjeta. Iddoo hawwataa leenjiif mijataa ta'e galmoota gurguddoo fi xixiqqoo marii garee fi tuutaaf mijataa ta'an faasilitii guutuu waliin isin keessummeessuuf yeroo hunda qophiidha. Qilleensa qabbanaawaa hara qarqaraa fi qurxummii mi'aawaa hara dambal dhandhamachaa leenjii keessan fudhachuudhaaf Yuunivarsiitiin Naannoo Oromiyaa iddoo filatamaadha. Barri haaraan kun kan nagaa, kan misoomaa, guddinaa fi badhaadhinaa akka isiniif ta'u hawwii gaarii qabu isiniif ibsaa. Ispoonsara pilaatineemii kabaja ayyaana bara haaraa ta'uu isaatiin gammachuu guddatu itti dhagahama. Tajaajiloota gahoomsuu, geggeessitoota qajeelchuuf, jaarmiyaalee ceesisuuf kutannoon ni hojjanna. Yuunivarsiitii Naannoo Oromiyaa. Ayyaana gaarii.